Keef min itti basilachuu akkam goota waa'ee micoo akkam goota. Micoo kana sisillachuutu ni fuudha. Siisni fuudhee siisni fuudha. Afaan kee Laa harri. laa ati maal si cinqe? Dhaqiit kan barbaadu. Waan anjabaatii si jennee anjaba sabaatu jira biyya waan isa sabaachisu hin beekamu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu hordoftoota kiyya akkam jirtan baga jiratan. Kunoo gaa walitti dachaa egaa. Hayyee maal qabattee nu dhufte jechuun keessanoo nama go'a. Marii fi Oromiyaa irratti piraankii ajaa'ibaa kana dalaguu deema. Piraankiin sun yoo maali yoo akka jettan taate immoo kana dura akkuma anjamatti micoo teenya takka micoon ta obboleessa kiyyaati. Micoon maashaallah baay'ee bareeddi. Micoo san suuraa agarsiisee jennaan soddaa taanaa naan jedhee akkuma anjaman naan jedhee inni amma dagateehu egaa Oromiyaa argate akkana hunu dachiin isa fuudhuu didde akkana burraa ka olii gadi beektanii dhufu beektanii naan dhufu waan ta'eef mala biraatiniin yaamuu deema isaa waa'ee wajjaa sonaati koottu jedheetiniin yaama malee naan dhufu beektanii akka Oromiyaa wajjin dhufullee natti hime waan ta'eef raakii kana naa milkaa fi hin milkaa'u gaamu walumaan ulaallaa yeroo hedduu beektanii marratti piraankii dalagamuu hin danda'u beektanii nama shakka waan ta'eef baay'ee nama shakka mana keessa deemellee faa piraankii nagootan jedhee yoo namni waan adda addaa yaada adda addaa dhiyeessee piraankii nagootan jedheetti kaameeraa olii gadi deemee barbaada beektanii. Jecha TV duuba kaayeetiin akka inni hin beeynetti amma isatti bilbilee jira waan ta'eef taa'eetiin eegaa dhufu jira hordoftoota keenya turtiin keessan na waliin haa turu isin jedha. Ibsaa kan. Badda. Nagaa akka. Yuutuubii irraa illee namarra osoo dhiiste booda sana. Laa laa nama tokko dhiiseera. Amma nama guddaa ta'e bara. Inni mucaa ta'e. Nama guddaa ta'e. Nama tokko amma. Amma nama tokko. Booda sana akkuma bara. Waa barbaadu illee dhiisee beekte. Nama wal lolee fi nama. Dhiiste booda akkami. Bara amma simatu iyyuu daarektumallee lafa kaa'eetuma. Egaa atu waan argatte atuu beekta. Laa anis egaa jecha inni sanna egaa ani sirraa fuudhee. Bari. Garuu waan takkaan siima. Ati dhugaa namicha inni sana kuduraa meeqa fuute kan kana gurgurte kan hin gartee akka wal jijjiiruu goone sana. Amma Oromiyaan nu bira jira hedduun haasofne. Laa sanbar. Akka nami xiqqisho waa fi hin jee. Namni chaayinaalee san notification isaa cufaadha. Wallaahi anamma kan sirraa bite san gatiillee odoo si miidhini si deebise jechuun boodarra jechuu barbaadeeti. Notification isaa banuudhaaf waa meeqa keessa seenee dhugaan siimaa xiqqishoo fi jimaa 30,000 ittiin qabeenyeera. Hin jettu gaba. Hin jettu akkana maqaan hin balleessinii tuban ajjeesanii. Laa laa inni jestaa miti. Isaan sarraa fuudhe sanii kan inni namni maqaa kee jijjiire kan sarraa fuudhe sanii notification cufaa. Amma ati gabaabduutti. Kana dubbii dabre wallaahi nama silaa kan kara biraa deemuu nama fardii tanaaf dhufe. Ati amma anillee sanumaaf si yaame irra guddaa. Yalla as gadi. Waa'ee. Jechuun akkaawuntii baaname akka. Afachuu gaa akkaawuntiin akkanuma si kennama maali? Dura kam dura akkanumatti na galee. Alleenni na bira illee si taa'u eessa da'itaan. Haati sana akkasuma ammatti haasofna waan kana. Amma waa'ee sanii kootti deebinaati. Waa'ee anaafis rakkoon qabu kun suutee deebinaati. Wanni si yaame fi marqeen dubbii waa'ee micoo keenyaa san akka hin jabaatti nantu ija san. Sanyii mooraan agarsiisa. Lafa keessatti. Micoo akkuma hin jabatti akka hin jabaatti jetteetuma gaa micoo na gaafachiiste. Ani gandatti illee hime. Akkam godhu deemtu waa'ee micoo sun. Akkam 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 naan galle naan galle. Keefannee. Nan jennee sama bira kunneen biree san dubbii. Maal hin jennee bara kunoo dubbii. Akkuma dhugaa. Way. Maal hin jamaa daree? Laa haa jennee sama bira kunneen san. Haa isaa dubbii irraa. Mara. Laa atiin kun bari yoo fedhe keessi dadabbarta maaliif keessi dadabbarta? Amma durallee gisee si Oromiyaadhaa hojii viidiyoo dalagu harkee viidiyoo tana naa lallaa laalaa faa jettaa jettaa. Wanni san akka gartee akka sirraa kijiba taate xiqqaa ta'e iddoo jirtu si gaafadhee hin jiran osoo Oromiyaadhaa wajjin deemin. Tokkichi mana dhufee si gaafadha. Na dhagaye. Ati isa miti amma maal gaaffii isaa waan biraas qayyisu. Micoo san. Na fuudhii naan jettee. Hanjamaadha gaasan dhugaadha qonna bareeddee. Laa dubbii sirraa himaa. Laa ani hanjamaa miti gaa hanjamaa na bira hin jiru beektaan. Kee hanjamaa. Ani yoo namni uumaa hunda dhuguman godha beekte. Micoon tun naa taate micoo tan natti fuudhii naan jettee jennaan gaa micoollee amansiisee warrallee itti himee akkana akkana jedhee ni beektaan. Maal afaan maal haasaa jirtu? Waa'ee isaa dubbachaa jirtaa? Waa'ee micoo sana akkam godhame maaliif lafa keette? Kan inni amma si gaafate innis gaafate dhiyeenya kanatti. Laa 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 waan ta'u. Inni jechuu barbaade markee. Dhugaan baanaan. Seriously an safaadhattis hin jiru. Yaani micoo nama dubbachisanii ree micoo tamtu daaba tamtu. Dhuguma laa micoon naa taate beektaa gumaan siin. Alala akkasitti gaa. Ani warratti illee warratti simeen jira waan ta'eef. Ana warratti misi. Ani na kijibsiisuu keessanii duuba akkam. Laa amma akka nalaa taatoo fixutti nallaaleen akkatti. Waan inni hin jamiin fiddanii asii muudin akka qabachuu hin danda'u. Laa mushan jala miti gaa. Laa safaa taata. Laa Micoon kan nallaaleen. Ilmoo nama. Ijji nurraa cufadhu. Irree baddaate na tuqee. Seriously waa'ee micoo dhiiste na hojii haasa'iiti. Egas yoo mucaadha geessu ni jedhu. Garuu atiin Koi kun kan jedhu. atiin kun Nama jaaladhee hin qabu jechaan ture. Yani abdiidhaan uummata illee waan akkanatti. Akkan immoo Inni sabaan akkan kijibne. Wallaan akka safaatatti hin jiru. Dhagee Wallaan hoo Yasmiin wallaahi tapha La oduun siyaasiin himan sila akkanaa waa'ee safaaxaa yeroo takka takka kanatti nama akka safaaxaa wajjin jedhanii jira tan Imaru dhagee. Isallee akkasumatti micoo isaa dhiimoon agarsiisa. Imara masiisa. Dhaggeeffadhu himas barsiise si teetillee dhaa bilaa dhiimoon agarsiisa. Imara dhagee. Micoon tun maashaallaa micoon tun teenyaa jedhita. La maashaallaa tun ni bareeddii. Tun Maal teessanii miti hin jaallatee jenne. jaallatee La la tun teessanii miti hin jenne. Maal jaallatee teessanii keef teessanii miti hin jenne ni bareeddii maashaallaa wallaahi silaa tan na fuute soddaa taanaan jenne. Akkuma hin jabaatu wanni nama faanii fi hangamu. Maal asu? Jaallatee malee lafaa godhee. Yoo jaallatee bakka gaafsan jechuun naaf ta'uu hin beeknaare. La gaafsan naaf ta'uu hin beeknaare. Ammoo maal godha? Imara. Jaallattee Imara. Jaarsummaa jedhu. Imara dhagee. Yoo san waa'ee Oromiyaa tuquu hin qabnu. Eega akkasii. Ani sin agarraati sin agarra Oromiyaa. Eegas immoo ani jaaddi mana gaafatte yeroo sanitti. Akka anjamaa amma dubbii dabsuudhaaf anjama jette malee yoo san dhuguma na gaafatte. Micoo tana na fuudhii soddaa tanaa. Fuudhi kaa Naan jettee? Amma fuudha, kalas maaltu naaf fuudha? Laa akkasitti gaan dubanii nama eega warratti himee warrallee kijibsiisanii kun abbatti olaf Micoo mataa obboleessa godhee biyyaati. bakka deemu. Laal aniin kun immoo kijibaa ta'e waggaa dheeraadhaaf wal nagarre ture yoon micoon bakka ati naa jaalatte homaa rakkoon qabu naa jette ishillee Itti fuudhi kaa itti Obboleessi fuudhi kiyyallee. itti fuudhi anis. Obboleessi kiyyallee bakka ati jaalatte homaa rakkoon qabu naan jedhe inni illee isa amansiise warra itti danda'u hundatti ati immoo asiin akkana naan jecha amma immoo waan biraa yoo ta'e akkam yaa Waan biraa ta'e yeroo. Keef waan biraa ta'e akkam Haasaa ishee. Akkuma mucaa namaatti jaarsu. Kee raajasiisanii Micoon hin arganne keenya namas. Maallaqa micoo irraa fuudhii yookiin taan. Maawoo dhagaye. Dubbisa irraa bita. Maallaqa micoo irraa An fuudhii. dhagaye naan dhuftu jedhee inni waa'ee adda sun. Kaasonni keenyitu ka biraa. Walaakin immoo kan immoo aniin kuni Sammuun kee dalagu. Jaarsummaa argattee miti. Fuudhi. Ibsa wallaahi na jedhu waan hin jedhu. maali na Micoon tun maraa ture wallaahi. Ani egaa micoo tana deemuu micoo tana Dhagaye. akkuma jira. Oromiyaa dhagaye. Allaan anumash Micoon tun maraatu. jaalalti jaalala namaa jidduu seenuun barbaadu dhagaye. Gaafa hojii dalagnu sana agarteen gaafa naafate hojii dalagnu sana imar dhufee illee na gaafatee ture. Waa'ee keetii jechuudha. Micoo tana ati siin fuudhamnaan jettillee dubbattee turtee daawwattootatti himtee naan jedhee jennaan waa'ee kan kee na gaafatee jennaan lakkii ani micoon akka obboleettii tiyya akka obboleettii tiyyatti hojii dalagu jira. Kan isiin fuudhee anjamaaf hin jedheen itti hime beekta. Isuma kanatti jechuudha. Micoo tana akkuma kalaas qalbii na seentee naan jedhe waa'ee makee kana baanee. Ani immoo isa kana madaalutti hin jira. Maaliif micoo teenya san hal dhiise hoo dhiisuu deemamu. Ati kana jecha turteetta moo erganiif inni itti dhufneetu hidhattee Alla eegeenni waa'ee keetii kana na gaafate booda waa'ee micoo immoo warratti himeen jiran. Micoo warratti himeen jiran. Maalatti ni Bakka bakka. Maalitti siidhamti kan itti qoy siidhamti kan jaarsummaa Maalatti himeen akkami naafatiin kun saayibaami. Isa jaarsa. Manguddoon buutu haa ibsa. Micoon ta'u obboleessa kiyyaa. Ibsaati bakka manguddoon buutu. Laa micoon natti fuudhi jennaan ani micoon nama Siidhamti akkana kan itti akkana si fuudhi argadhee obboleetti kiyyaa jedhama. nama akkana si argee jennaan. Amma dubara kun tanaaf min itti abbasallaa. Keef min itti abbasallaa. Akkam goota waa'ee micoo akkam goota. Micoo karaa sissillachuutu ni fuudha. Siisni fuudha siisni fuudha. Afaan kiyyaa Laa harre. laa ati maal si cinqee? Dhaqiit kan Waan anjamaatii si jennee anjama sabaatu jira biyya waan isa sabaachisu hin beekamu. Maal sabaadhaan? Wallahi akkan jamaatti hin jeekan akkan Laa jamaatti. akkan jamaatti gaa himargoon dhagee gaa maal kan sheemee jedhe. Kanaafuu waan as rabbiin na milkeessi gaa. Isin lachuutu waan hin dadhabne. Anaaf qalladeerta. Akkam qallatu? Laa eega qalladaan qalladaan ani hin qalladanis. Si. Keef Laa laa. akkamtu jirta waan Imar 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 duddaaba tamtu. Rakish. Kana jechuun Lachuutu daawwaa hin Na gaafatte. Atis taanaan kanaaf kana sana atis maal akka ta'u feete? Laa akkasii miti bara. Micoo akkam godhame micoo sana akkam godhame. Bakka Kaanuu bakka nageenye siyoo akkam godhame. Dhaggeeffadhu gaafattee mitiire issi jedhanii mucaan illee. Ishiin ayyaan bara. Bakka walitti fuudhi ka akkuma walitti akkuma gaafattee. Oromiyaa haruma irra deemte. Os afaan maqaa kiyyan sitti meeshaa. Kan duraan immoo sin jedhee. Oromiyaa umurii fa'aa sun sanaasi. Kan duruu sin jedhee beektaa. Laal maal jettee namni isaa akkam akka ta'e beektaa. Ibsa ati har'a maal jechaa jirte naan galle maa qofan na yaamtee naan. Laa jechuudha. Mistira kee kaa mistira kee bahee akkana irratti gochuu hedduu mistira kee bahee kaa kanaafiti. Wallaa qofan naan jechuu qabdu ture waan akkana. Mistira kee bahee sitti dhagahame. Ishii tanallee gaaf durallee osoo ani mareetiin fuutee ishiillee na jalaan. Gaaf durallee. Walaakin immoo ishii ani waan bara itti yaaduu fi miti ishiin obboleettii tiyya. Ani immoo sima madaalu jira jechuudha. Micoon sunis nama tunis nama. Tunillee dhalaadha sunillee dhalaadha. Sunillee dhalaadha tunis dhalaadha. Dhalaa jidduu sanatti akkam godhu deemtati ani kaanitti taphatee kan Dhiiga sitti mee jira naf sababni. Dhiiga kun danfisee sitti mee jira. Maal kofaltu seera? Hojii isaa beeka qaba. Barni naaf ni hajjamne. Anuma dabbalaa. Laa anjama miti osoo anjamaa ta'e michootti hin dubbadhu baran. Yalla ayyee jabaadhu galatoomne immoo. Micoon sattamaaf na himte galatoomne immoo tanaaf eegane. Laa. Oromiyaanis. Deemi boolee lafa barbaade deemi. Asitti hafe afara. Imara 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 kootu kootu imara imara. Maal ta'e? Kootu mee. Laa dhaqni ibsa laa jechuun. Dhagahi. Kootu kootu kootu. Maal ta'e maal ta'e? Piraanki sirriitti dalagu jira ba. Piraanki. Koo piraanki sirriitti dalagu. Namni Laa eessa kaatti? Piraanki namni irratti hin dalagu jettee. Laa laa xiqqoo shishakkeessi. Laa odoo akkas hin ta'in dubbiin hanqanan siin jeessan tokko kana. Gartee. Hojii hojii ta'e nyaadhaas. Bakka ati kunuuti laa kameeraan. Yeroo hedduu beektaa piraanki kana dalaguu hin danda'u. Ablaan jirtaa. Hin bareedaayi. Duuba akka biree. Sumaan na laala, inni na laala namni biraa natti hin dhiistu yoo namni biraa na laale hunoo akkana na fiigi. Oromiyaa. Hojii kee namatti tolu bar kanaaf. Piraankiin inni dalagee kunooti. Laa jechuun laa waan fakkeessa na laa laa laa. Laa baran ammoo Yaa dhugaan yaa. Booti sana dhuganii yaade wanti na aarse uummanni na himaalee fi amma durallee gaafa jechuun dhiiroo mucaan kun maal yaadee jee gaafa amma dura ati Oromiyaadhaan akka namcoota naa laala maarree maarree viidiyoo jettu takka arge beekta. Gaaf san dhufeetiin si gaafadhe gizee micoota naa wajjin haasoo osoo hin gartee uummata akka haasoo wajjin. Ittiin hanjamuu fedhe malee naan jettee si gaafadhe dhiiroo maaliif wal nu lolchiisuu fedhe jettee deebi'ee yeroo hammaa iskaa jechuun ni jiraa miree namni. Anillee kolfu keeti bara. Laa ni shakke. Ammas kaa waan santu jira micoon agarsiifte dhuguma. Laa dhuguma micoon waawiidha. Ammallee si. Ammallee ammallee bakka seen eegartu. Isuma sadii isuma sadii haasaa. Mucaan yoo ni waawiidha argee maashaallah namni jedhama. Micoo sin garsiisanillee. Garsiisi wallaahi. Micoo sin garsiisan. Ani fuula ishee irraa maalan godha? Laa gabaabumatti wanni fakka keessa nana qiyaan maska garuu gaafsanii akkaan jamatti isin jee jechuun waa maashaallah tun tanuma fuudhanii wallaahi otoo tanan akka inni soddaa taanaa jee. Meeshii maaliif Gaafas jechuun aan bar arraa miti bar. Laa Oromiyaa micoon dhuguma ta'u obboleessa kiyyaati. Micoon Dhuguma sitti hima. Micoon dhuguma ta'u obboleessa kiyyaati beektaa. Garsiisee jennaan ishii waliin osoo haasa'u jirru viidiyoo argee. Micoon eessaa fidde naan jedhe. Inni immoo innuyyuu waan biraan na shakke beektaa. Jala jalu jirta naa jedhe beekte. Laabboo micoon ta'u obboleessa kiyyaati jedhanii akkasitti yoo san siin waluun agarre beektaa. Si dura. Akkuma an silaa odoo ati dhufuu baatte itti fuudhatiin akka qotiyyootti qotu ni ga'e beekta. Hordoftoota Qottaa qoy. Qottaa akka qotiyyoon naan qottaa qoy. Gurra kan olii gad harkisuu ga'e. Sin garsiisa Oromiyaa. Naan qottaa qoy. Maalirraa fuudhan? Ni gartaa? Maal godhan? Amma tanaafuu fixadhuuti mee nu Hordoftoota keenya kunoo Piraanki jettanii dachii balleessanii nullee warra piraanki hin daleen illee dirqiidhaan akka nu goggootanii akka nuti dirqiidhaan gartee isinirraa akka fallu Coggaadhaan na galagalee anaan piraankiidhuma kanaan coggaadhaan kiyya galana gala. Bara amma Amma dhugaa gamre mee gamre fattee. Namni gizii akkatti addatu turee namarra Rifachuun dalagu. rakkaan. Lala amma dhugumatti mee osoo dhugaa ta'e akkam taate mee? Maalan godha reetti fuudha kaa waan hin godhu qabu. Tokkoffaa si dura naan jettaniittu. Inaartu? Inaartu maal itti fuutaan nan deema karaa koo. Jaallatee Keef deemtaree tola iddoo. Na dhiistee isa deema. Hayi. Fuute kaa ati kan jaalatte fuute waan ta'eef ani immoo ani masaanoo akkanaa jira ani akkana masaanoo akkana Amma dhugaanoo ati amma dhugaanoo akkam rifattee? Ani dubbiin na dhibde. Maal rifatee Waan takka si. Ani dhuguma. Ati beektaa dhugumaa yeroo takka takka beektaa. Amma kaameeraan nu dura na jira siin jechuun. Afaan Arabiitiin siin jaasila. Kaameeraan nu dura jira. Maali? Allah amma siin hin jiru. Jechaan hanqa afaanii na beesan garte. Jecha sanii yaadadhe. Osoo jechi sanii hin jiraanne. Piraanki jeetumaan ka'ee shaashuma kana fattashe bakka. Jechuun ni shakka bakka. Bakka san Odoon fakkeenyaaf micoo sanuma beekeetu. Jecha hanqa san jechuu baadha. Har'aan tana narratti hin daleetu piraankii kana. Laa dhugattee si Jecha hanqa san dubbachuu santu fakkana naqe. Ammas micoon tunis beektaa xiqqoo. Laa anillee immoo ta'u osoo wanni maal akkasillee eega jiraatu taa'e nama wal jaalatee waliin deemu biratti waan akkanaa dalaguunis Jechuun ta'eetu jiru obboleetti kee Anillee narraan fakkaatu waan ta'eef laala hin jedhu osoo obboleettiitti iyyataa illee. Jechuun miidhama obboleetti kee dura kan biraa. Laa miidhama obboleettiitti illee anumatu itti naqeemi osoo ta'e illeedha. Anuma itti naqee anumatu keessa baasa rakkoon qabu. Laakiin immoo nama wal jaalatee waliin deemu addaan baasuun sheemiidha. Akkasii gaa hordoftoota keenya kunoo argitaniirtu piraankiin kunoo Emar laal dhadhaate waan tokko dhuu deemu beekoni. Piraankiin naa milkaa jedhee akkam Asitoo walaa dhiise maatii miti haati. Gadiin dhiisa moo? Laa gaddisi. Gaddisi. Ati Oromiyaa sii ta'e. Gaddisi. Akka ajaa'ibaatti. Akkasii gaa hordoftoota keenya gaa Emar gaa baay'ee arseen ture. Akkasii hordoftoota keenya egaa inshallah viidiyoo biraatti walitti deemna kun piraankichi kana fakkaata yoo rabbi jedhe egaa yaada biraatti walitti dachana turtiin keessan nu waliin haa ta'u gara fuulduraatiifis.